an magaalaa Jimmaati. Wantan ibsuu barbaadu wayii qoricha aadaa irratti. Qoricha aadaa Jimmaa keessa jiru kana keessa irraa bakka tokkollee dubbachuu barbaadeetani. Ganda booree aanaa saqqaa godina Jimmaa keessatti qoricha aadaa tokko kan kennantu jiranii sheekin tokko. Qorichi suni shalalaa waggaa 10 shalale kan fayyin arge. Maraatuu waggaa 8 kan maraatee jiru kan dhufee fayyin arge. Ammas kan harki gogee waggaa 15 ga'e kan harkisaa baname arge. Jismiin gogee jira garuu hin banamne. Maraatuun bira gahee inni jedhu inni qoricha harkaan uummatanii kan hidhainaan qabanii jiran inni bubbutamuu jammareera yookaan hin kurrifataa yookaan hamma butamaa dhaqee yookaan inni haasa'u hin haasaa inni kaan immoo furmaata achumaan kenna. Garuu haa ta'u malee qorichi isaan hin dawaa isaan kennan kun babal'achuu hin dandeenye. Gatii beekumsi kun bal'aa ta'ee bira jiruuf kan biraan immoo acuuccaa irra geessisuudhaafis hama waan adda addaa irra fidaa. Danuus kanas dhagayeera keessa gizeen deemu kana keessatti. Ambakki naqee dawaa hin fudhatiin hin jiru akka kootti jijjaameen ture. Jaamee itun bakka hunda bakka 10 deemeera. Bakka 10 deeme kana keessaa wuxeetii dhabeen achi gahee qoricha dawaa kana naa kenninaan fayyeera. Kanaaf ituu kunis itti nuu ilaalame jedheetan karaa mootummaatiin ituu deeggarsi kana bareecheetti nuu kennamee tatamsa'e jechuu barbaadeetan. Lammaffaan immoo mana murtii aadaati. Mana murtii aadaa irratti manni murtii aadaa amma hojii hojjetaa jiru kun hojii guddaa hojjetaniiru. Hojii bareedaa hojjetaniiru. Seenaa gurguddaa qabu. Haa ta'u malee bakka tokko keessatti jirti akka aanaa irraa achi fagaatee akka aanaa qarsaa akka aanaa dedosa ta'u saqqaasaa ta'u naaddaasa ta'u wal gargaaruun firoomiidhaan waliin daanyummiidhaan wal gargaareellee bakki jedhu tokko walitti ulfaatee haalli akkasiillee hin jiraata. Sababa kana jiruuf sababa haalli kun jiruuf namni waa himatu kun keessoo isaatti dhoffata. Sababa keessoodhaan wal gargaaruun jiruuf keessoo ofii dhoffatee hin himatu zaahiruma kana akka isa gizii darbe yaadigii sanatti dhokatee kan jijjiraataa jirutu jira himachuu dadhabe. Sodaateeti waa jedhameetii fi immoo sababa kanaatiif etuu manni murteetuun ammas ilaalcha irratti nuu godhameetu bareecheetuma keessa gadi bu'eetuma kikkiteenuu jedhee gara kan rabbiitiinis gara kan aadaatiinis wal fudhateera waan ta'eefi kun bareechee nutti toleera galatoomaa jiraadha. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.